Oljedi kama ija keessa na laaluun sitti ulfaata kanatti. Waa salphadhaa bara. Kana burtukaana citti dammoo hagaa wanni jette kana dama beeku maal argatte Haadha dhiiraati kaa. maa haadha durbaati way siin jedheen abbaa dhiiraa ta'uu anallee na beektaame fi Keerno. akkasii boodati ati maraafiyyuu jechuun abbaan takka abbama takka hin dhageenye ati rakkoo qabaanne yoo barbaadde naallee jees jedhi ka kiyyaaf kan keetii qallaaliidha. Laasaa ulii jibootaatti ci. Nara nanash. Ame waliin nu adeebisu. Isiin aamin hin jettu aamin haa jedhu kaa. Mee waan sannaa argi waan harka godhattu kana. Maetta maal jettee? Waan harka godhattu kana na argi. Morma Harka didadha. godhattu. Kamila godhattu jedhaaree kam harka godhattu jedhaa Kam Kamila godhadhu. harkumaa miikaala irraa qabdu sun. Maa inni reewwanni godhadheeru. Alaabaa masan jedhaa harka bilisee kan. Xama si jalaa sun siif haa kennitu maaliif sii kenna? Maa isin lamaanuu barra rabbitti obboleeyyan isin godhee naan qabaa qabuu qabdu hin jedhutti. Hantuunni boolla lamaa kanuma. Akkasii si hanqa baakkamnaa? Naa nyaadhu naa dhugi naa ciisi jettanii jechuun narra deemuu qabdan. Gaafa mana kan kee gaafa taraan si geettee mana kan kee dhufu jechuun hoolaa faana qaltee waan akkasii beekamaatu. Inni akkasii boodatu maraafuu ati nagaa qabda akka biraa. Alhamdulillah. Fayyaa ta'e haganuma sees naanna'eereeti. Siisi tanka baakkamnaa anaaf ilmaan kiyya eenyutti tanka baakkabare? Walumaan an qaba qabna sirra kun qabu rabbi jiraami maraafu. Sila waan siin jedhu sargii maan dhufirreeti. Sargi nu yaamne kaa dhoskitee fuute osoo nu himtee fuute silaa lama dhufna. Namooti jedhee mudiin qabatiniiti. Jaartiin awwalaa jaartiin hangafaa tun haadhalleedha obboleettii dhallee waa hunda abbaa dhallee gosa balbala siigalee isimatu namatti fuudha. Sargi akkamii sudoofaddee fuudhaan yoo ati namaaf akkana jettaa namarratti dhugaan baasuufi. Moo sittiin qaluudha moo dho'isaa siin kennuudha. Maan natti himtee fuute? Sargii maal gochuu dhufare? Maaliif hin dhufne reemaa miizee iyyuun taata yoo barbaadde. Jaala si godhuuf ammootu iyyuun taloo eegaree jaartiin nurraa marti nyaachattee jeetu. Hara nama akkasiitii miti. Maaliif marzii nyaachisee ajjeessa si jaallatee fuute isima waliin jiraatta malee. Sillee si nagaa rakkoon qabu godhe sitti hin dhagaa'in ati borotee kan akkanaa. Kasii? Kamina ergaa wallahi dhuga mamaa kun hin beektoota. Yoo akkanan na laaltu xuwwee marqa itti marqanna seete ani ilmoo namaati bar. Na xuwwee marqa itti marqanii fi kun gara maali gurraattiidhaa xuwwee fi nama maaltu walitti fidee walumayyuu mammaa qaqqabeeti. Yoo akkanan na laaltu bakka feete deemtee lakkooytee dhuftee natti deebitu hanka taa'ee si eegu inshaallah khair habiibi haati dhiiraa kabajaa qabdi bar.
ما تيتين أي دري بورتي ما أنت كيتو ما كفر ديو جرال أكن يكن يتمه Akkasiidha نجارتين وفي وركين دون أكن ها kiyyaadha ani keetiidha. إنك إنوت Kana booda abjuudhaan kee ta'a dur ture amma ammaa kalaas bar geeffatte atillee. Fuutee fi namni tokko يتا iddoo fuudhaa dhumatee fi bar. Isima qabdu san rabbiin sitti haa urgeessu. Isimaa hojii يتا rabbiin كواني jireenya gaarii si haa jiraatu. Isimarraa ilmoo harkadhu. ها Isimarraa ilmoo harkadhu siin jedhe isimarraa ilmoo harkadhu. يا رب Ilmoo tata jalqabaa caaltu rabbiin siif haa kennu isima waliin isima sossobadhuuti waliin jiraadhu. ilma fi jaartiin illee ta'uu walaa tajaajilu jirtu barsaanumatti bareedaa garuu haa ta'uuti shari'ama kanattu haga sagalee itti fuudhaan nuun jedhe afur irraa sagalee nuu gaannu jedheemu. Sun bar nama qabeenya qabu nama tokko horachuu danda'e lama horata. Bar namni tokko iyyuu horachuu hin dandeenye akkamiin lama horata sila. Fayyaa qabaa maallaqaa miti wanni qabeenya jaallu maal qabaan isuma qaba kadiiroo Namni maallaqa malee akkamiin jedhamuu diin qabataniiti. Jaartiin awwalaa jaartiin hangafaa tun haadhalleedha obboleettiidhallee waa hunda abbaadhallee gosa balbala siigalee isimatu namatti fuudha. Sargi akkamii sudoofaddee fuudhaan yoo ati namaaf akkana jettee namarratti dhugaan baasuufi. Moo asittiin qaluudha moo dooyisisaa siin kennuudha. maal natti himtee fuute. Sargii maal gochuu dhufare? Maaliif hin dhufne reemaa miizee iyyuu taata yoo barbaadde. Jaala si godhuuf ammootu iyyuu taloo eegalee jaartiin nurraa marti nyaachiftee jirtu. Bara nama akkasiitii miti. Maaliif marzii nyaachisee ajjeessa si jaallatee fuute isima waliin jiraatta malee. Sillee si nagaa rakkoon qabu godhe sittiin dhagaa'anii ati borotee kana kana. Kasii Kamina ergaa wallahi dhuga mamaa kun hin beektooti. yoo akkanan na laaltu xuwwee marqa itti marqanna seete ani ilmoo namaati bar. Na xuwwee margatti marqanii fi kun gara maali gurraattiidhaa xuwwee fi nama maaltu walitti fidee walumayyuu mammaa qaqqabeeti. Yoo akkanan na laaltu bakka feete deemtee lakkooytee dhuftee natti deebitu hanka taa'ee si eegu inshaallah khair habibi haati dhiiraa kabajaa qabdi bar. Maatii ittiin ayii daree boratii maa keetu maamaa bakka fedhee yoo jiran akkami akkana jettame. Mee jaartiin ofii warqiin tun akkamitti akkana. Kiyyaadha ani keetiidha. Innaa ka'in nuti. Kana booda abjuudhaan kee ta'a dur ture amma ammaa kalaas bar geeffatte atillee. Fuutee fi namni tokko iddoo fuudha dhumatee fi bar. Isima qabdu san rabbiin sitti haa urgeessu. Isimaa hojii rabbiin jireenya gaarii si haa jiraatu. Ilmoo harkadhu. Isimarraa ilmoo harkadhu siin jedhe isimarraa ilmoo harkadhu. Ilmoo tata jalqabaa caaltu rabbiin siif haa kennu isima waliin isima sossobadhuuti waliin jiraadhu. Ilma ofii jaartiin illee ta'uu walaa tajaajilu jirtu barsaanumatti bareedaa garuu. Haa ta'uuti shari'ama kanattu haga sagalee itti fuudhaan nuun jedhe afur irraa sagalee nuu gaannu jedheemu. Sun bar nama qabeenya qabu nama tokko horachuu danda'e lama horata. Bar namni tokko iyyuu horachuu hin dandeenye akkamiin lama horata sila. Fayyaa qabaa. Maallaqaa miti wanni qabeenya jaallu maal qabaan isuma qaba. Kadiiroo. Inshaallah laali qilleensi nuusi fidaa bar. Kanaafuu ilmaan nan gaafate. Maa bubbisirree qilleensa taatee kan dhufu. Namni tokko khayrii gochuun nadhabu bara biibi.
Na kasi amma ati waan sin jedhu miidiyaan kunillee waa agarsa. Nuti amma waan haasofne keessumaan haasofne akkuma duraan naannaasoitu sani naannaasee wayita sirra baate immoo akkuma feete haasee sii galee. Wallaahi billaahi warabbi ilmoo kiyyaanii fati keessaa mooma tokko haasofnee hin beeknu amma ji'a shaniif deemu. Mooma takka olii bilbilee hin beeknu hin sobin kijiba. Kijibaan fedhu. Habiibi ana waasuma kiyya naa wayya. Keessaan haasofne.